Halo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtu. Jiruu fi jireenyi maal nagaa qabdu, fayyaa qabdu. Alhamdulillah. Wanni ajaa'ibaa natti ta'e uummannumaan mootummaa deeggarooni. Maali dhiira hojjechaa ilmaan Oromoo kanaa ta'utu dura ajjechaa dura moo lubbuu namaa dura? Tanaan ajaa'ibaa natti ta'e. Mataa jirutti imaamata maran. Mataa yoo jiraate lubbuun namaa yoo jiraatte waan ifa addunyaa irra hanga jirtu illee dalagidaa jechuudha. Lubbuu namaa takka baala mukarraa facaasanii firfee jettee faca'uu jirtu ajjeesuu jiran tun baga ajjeeftanii wanni na fakkaatu beektaa guddaa takka baga ajjeeftanii itti fofaadhaa. Qabeenya ban nama jiruu fida. Nama lubbuun jiruu fida. Arra dillee eegaa biyya amma dhufe du'e kun arra yoo hisaaban biliyoona ni caalan biliyoonni tan biyya tana warra biyya tana bulchuu danda'u fa'aa keessa jira warra barnoota qabu keessa jira warra sammuu wal dalagdu fa'aa keessa jira warra biyya tana akka malee jijjiiruu dandeessu fa'aa keessa jiraachuu mala. Lubbuu ilmaan namaa takkana dhumtu tanaaf osoo sagalee ta'anii irra jirti wallaahi guyyaa tokko warri mootummaa deeggaru kun mootummaan tolcha jira eebas namaa tajjeetu jiru ni beekna cinqiin biyyayyuu jirti. Ta biyyayyuu maaltu namaa ganama biyyatti dhalate beekaa. Seeyalte ani wanni na fakkaattu mootummaatti fufii wanni itti jirtu sun gaariidha. Ka ajjeeftee ajjeese kabrii ta'e godhu diddeessa ajjeesee akkas hajaan na fakkaatte. Eegaa lubbuu nama mee karaa makiinaa tolchuufi waan mootummaa irraa eegamu waan silaa mootummaan uummanni mootummaa irraa eegu maaliif mootummaa gibira irraa guura maalirraa guura mootummaan uummataaf jiraata mootummaa jechuun uummataaf jiraata uummanni bara akka biraatti bulchuu nama danda'a jiraachuu nama danda'a mootummaa wayii dhiyee bari'aa fi dhiyee namaa bari'u rabbi kasoora namaa kan rabbi waan mootummaan uummata gootorra guddaa waan mootummaan uummata gootorra. Seeyalte mootummaan uummata sanii mootummaa taati yoo uummanni jiraanne malee mootummaa taati uummata fennaan eenyu bulcha dhaga bulcha. Egaa mootummaan namaan uummata taati mootummaan nama fixxu maaliin uummata taati. Ani beektaa guddaa takka yaa biyya amma kanneen jedhamu ajjeechaa uummata irraa dhaabii. Ajjeechaa uummata irraa dhaabii. Paartiilee jajjaaruu jirtu sanaas mana akka ijaartee akkatti masaraa tolchite sana keessaa if hin baasini. Woboof wanni aangoo woboodhaaf woboon mari'adhu woboo mootummaa harka kaa'e waan jaartee bareechite sana keessaa hin deemin afaan nagayaatiin hanqana achi hanga nama hin finne hangana achi lubbuu namaa hin galaafatini mootummaa uummata gartee uummata hanahu ebar dadhabde humna malee karaa tola harkisi didee deemu. Humnumaaniin bac godhee jiraachisaadha wanni keessa jiruuf yookaas gorsullee akkanatti kar tokko hundeetu makka gaafa duraatti ammaa waliin laalee gattaa'i yaati abiyyi ahmad gattaa'iiti yaati akki gaafa dura biyya qabattee fi akkamma yeroo nama keessa jirtu takkaa miti waan jaartee kana uummataa itti boodaanuu ta'a waan jaartee akka bareechitee itti arrabsamtu kanallee uummataa itti boodaanuu ta'a ammoo wantaniin siidhaamu nasihaa wanniin siidhaamu uummata biyya bulchu harka kaa'e aangoodha goojoo jaarratte san keessatti filmaan kee nagayaan jiraadha. Masaraa jaarratte san keessa masaraan hedduu jaartee
masaraa ijaarte tan keessatti sii taatu woboo nagayaan mootummaa harka kaayite masaraa ijaarte tan keessa nagayaan akka taa'ila ta'uu badhu. Salaa'u dhiini namaa ta'uu hirribaa usitti hin dhiitu dhiini namaati. Tanaaf Abiyyi Ahmad lubbuu ilmaan namaa gaheedhaafi. Yoo rabbiin mootummaa uummataa nahu akka biyya namaa tana takka Ameerikaa tana takka biyya namaa ta'eef dandeessa takka Turkii tana fa'a. Yoo rabbi uummataa kan wallaahi yoo lubbuun jiraatte bakka feetee jiraattee galchaniti kordii addunyaatti dhaabuu ta'an. Tanaaf uummata ajjeechaa irraa dhiisi, uummata du'a irraa dhaabi, uummata hiyyummaa irraa dhaabi. Haadha lafa qabduutu agabu jira haadha lafa qabdu. Waan xaa'ootti facaaftu dhabaaf, bishaan dhabaaf, karaa dhabaaf. Sigalte tanaaf Abiyyi Ahmad uummata roorroo itti jirtu kan uummata irraa dhaabi yoo rabbi sodaatte. Nagayaan osoo namni hin dhageenye jara itti dhiyaamee gorkaa ka'e masaraa ta'e fayyada nagayaan hirtaa hojii taa'e. Annasiyaan hin siidhaamu tana. Boodanaan hin hooyin. Uummanni sii qophaa'ee jira laal. Uummanni sii qophaa'ee jira. Bakka feetee dheeyitee mootummaan uummataa booda dhufuu taa'u. Mootummaa nagayaa. Nama nagayaa nama lafaa fi namaaf yaadu rabbiin ni fida. Bakka feetee jiraattee akka gurra qabaneessa fiduu ta'an. Osoo nagayni jiru, osoo ajjechaan hanqanarra baatii fi guyyaa fi amataa fi daqiiqaa fi sekoondii inni da'anne. Oromoo eenyu harkaan isinii kaayyu Oromoo gaafadhu. Mootummaa uummata uummanni yaammatee kanaan naa taa'ee harka kaa'e nagayaan taa'e. Dubbii tanaan laan nama baratee nama jaahilaa. Dubbiitii tana qabadhu naa taa'een. Namni hogguu hadhaa'e. Akka itti naafni si godha laan. Akka itti naafni. Ani siidhee ana si'aan siidhaamu tanuma. Maayyii.